Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ijoollee Oromoo harka isin fuunee jirra jirtu isin ijaa musliimaa ta'e kiristaanas ta'e namtichi dubbii tiyya tana waan irraa dubbadhuu fi waan hin anjuu addaan beektu viidiyoo kiyya kana kan share hin goone biran kutin share godhi miidiyaa gurguddaa abbaa dhimmite laallattu biraan gahi. TikTok kanarra ta'e Facebook irra ta'e wahuma feete peejii gurguddoo warri qabdu share godhaa ijoollee Oromoo abbaa dhimmite laallattu biraan gaha. Viidiyoo takkaan isin daawwachiisa viidiyoo kana na waliin daawwadhaa. Dhaammadha yeroo du'e gonkuma nuun booyinaa nuti gaafa duune rabbi qabna dachii lafaa biyyee horkanne harkannee rabbi nu qoode yookiin tallaajaan arabaa guutuudha kanaafuu wannin isinit dhaammadhu gaafa du'e nuu boo'uurra amma nuu boo'a. Ijoollee Oromoo osoo lammiin keenya akkana jiru kan amma daawwachaa turtan kun akkuma namni hundi beeku xiqqaan fedhe beeka wallaalaan fedhe beekaan fedhe osoo beektanii maa calliftan ijoolleen hidhaa keessaa gaafa duune nuu hin boohinaa amma nuuf boo'aadha yoo duunes rabbi qabnaa talla biyyee lafaallee dhabnu tallaaja arabaa ni jira jette ijoo lammiin kee sabbartee taa'u jirti akkami kan sagalee hin taaneef ol deebitee muqayyafatti dhaattee tiitok muuziqa irratti taphattee afaan amaaraa faa irratti taphattee afaan tikiree faa irratti taphattee ol deebitee rafta rabbii tokkichaaf jecha dhaamsa keenya kan jaamaan jee kan gowwaan jee kan beekaan jee kan hayyuun jee kan xiqqaan jee kan guddaan jee Share godhaa abbaa peejii gurguddoo qabu miidiyaa gurguddaa biraan ga'a abbaa dhimmi ilaallatu biraan ga'a ijoollee Oromoo du'aa jirra dhumaa jirra rakkachaa jirra dararamaa jirra arraan tana barraa jirra malee boruu bakka jirru hin beeknu arra lubbuun jira malee boruu bakka jirru hin beeknu yaa obboleeyyan rabbii tokkichaa jaa sagalee waliif ta'a sagalee waliif ta'a ijoollee Oromoo waan namni jee hin tuffatinaa kana gowwaa ittiin nama biran kutinaa share godhaa waliin gaame naa isin jee. Aduu arraan tanaa keessatti kan dhumaa jiru haadha keenya, kan du'aa jiru abbaa keenya, obboleettii teenya akkami garaan nu danda'e ol deebinee boqonna ijoollee Oromoo. Viidiyoon kun garaa isin gube taanaan lakkoofsa tokko naa tuqaa namtichi Oromoo taate kan sagalee saba kiyyaaf hin teette koomentiin kiyya banaadha jira koomentii irratti raqama tokko naaf rukutuudhaan aduu arraraa taaka jee an akka kiyyatti amma uu jeetiin iyya maal taatee boo gowwaa gizee namni naan jee Lammii kiyyaa dhumaa jira, saba kiyyaa dhumaa jira, mana hidhaa Suudi Arabiyaa keessa lammiin kiyya rakkachaa jira. Kanaafiin gowwaa ta'ee maaltu si iyyisiise yoo naan jedhan kanaa kan na iyyisiise yeroo baay'ee kan sammuu kiyya kana na daranqu kan na dararu wallaahi an takka hirriiba gaarii akkamittiin rafa feesbuuka kana gizeen seene lammii keenya kan qaama qullaa waggaa tokko quunxaa takka kan hin jijjiirranne akkana quunxaa takkaan dhaabbata qaama qullaa quunxaa muqayyafa hin jirre jalaa gubbaa mana simitaa Suudii Arab ni beektan mana hidhaa Suudii Arabiyaatis mana simitaa kanarra obboleettiin teenya haati keenya teessi akkamitti ol dachaanee siree gubbabbaanee hirriiba rafna kan janaa jenatu janaa jenatee kan haasoo haasooti ol deebi'a ijoollee Oromoo rabbii tokkichaan isin qabeetiin jira viidiyoo kana share godhaa kana bicha osoo hin ta'in viidiyoo huma ijoollee Suudii Arabiyaa irraa abbummaan fedhe kan dubbatu kan gartan kan share hin goone biran kutinaa nama muuziqaa bareeda irratti taphatee harakaata godhuu share gootan kana maaliif share hin goone yaa ijoollee Oromoo kara.